السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا أستاذنا جبتكم نجمع بدنا. الحمد لله بغنا قال نويدني. هاي كلام. إيه جلقبا جلقبا. ولا يوري ريكوردينج وصلني. Recording in progress. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. تفسير قرآن جتشا سورة الإسراء آية 8 الرجرة. ربين قدان سبحانه وتعالى كنجا. عسى ربكم، عسى حقيقي أي حقك ربكم يا بني إسرائيل يجو. ربين دقا قد اجرا يا بني إسرائيل أن يرحمكم جتشون إسني فرحمة قدو دقا قد اجرا. تكيو عساني كجيلما ربكم ربين كيسني كجيلما أن يرحمكم جتشون رحمة إسني قدوني كجيلما. Takkiyyuu immoo agartanii kaa dhugaa godhee jira rabbiin rahmata isinii godhuu dhugaa godheettiniin jira. Taraa duraallee agartanii kaa ummanni kun badii uuman nabiyyana agartanii Yahyaa ajjeesuudhaan taraa lammataallee nabiyyana haayee duuba ambiyoota hedduu ajjeesanima jedhanii ka quraana keessatti dubbatame duuba agartanii warra kanatti ishaaranii أول زكريا أجيسن إيغانا علم إساء يحيى أجيسن جتشو أكا كان دلقن دوبا تكيو كأولا كيستي توراتين كلافني كلمتا كيستي بديلمو كيستي أنبيوت أجيسن جنة ربين قدان الرئيساني دبريتي والرئيساني رتي موسيسسن رتي إسام موسيس ديبسي كل رحمتنا ما قد أجرم ربي رحمة قد حكا قد أجرا إسني فكك أجرا. وإن أتم إسنين كيو ديبتن جتشارة بديلتي عدنا نوين كن اللي نديبنا جاء ربين هلاكا أكما ترى درا كيستي سن بديد ليدني جنان ورا كافرا جبابرا غرتني كا إسن رتي موسفني لكي إسن كاسي دارا إسن قده دوبا أكسن إسن الدلينا جاء ربين قدان سبحانه وتعالى أكسن هو إسن الدلينا جل رب العزة والجلال. سبحانه وتعالى اتما ديبنا جي ربين قدان سبحانه وتعالى اتما ديبنا. تكيو وإن أتم أدنا يتشون يو إسن أغرتني توبة كديبتن تاتن اللي رحمتك إنن إسنما ديبنا جتشو رحمتك إن تلك إن إسنمتي أولا جي يو إسن أغرتني كتولا أولوتي ديبتن تاتي توبتي كديبتن تاتي توبة مان إسني ديبنا جتشو يو إسن بديل أن كديبتن تاتي نولي أغرتني كأكما غافة درا إسن كتان مودما أغرتني إسن صدا چفتو تغند كي سياتو تربين دبتي سنكا فإذا جاء وعد الآخرة ليسوء وجوهكم جي بدين الرابودا ويتمل أفيتن إن جاء ربين سبحانه وتعالى فول إساني هم يسمير بأسنا عليكم عبادا لنا كانت إرقي ربين أكسما إسنid deebifna jechuudha qixaaxa keenya bifa saniin isinit deebifnaa jee rabbiin. Wajaalnaa ni goone jechaadha. Wajaalnaa goonee jirra jahannama jahannamii kana lilkaafiriina kaafirtootaaf hasiiran jechuun sayleena goonee jirra. Sayleena namni afatu jechaadha. Saleena goonee jirraa jee rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'ala. Hasiiran sayleena goonee jirraa jee rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'ala. Saleena irra ciisanii mire. Kanaafuu akka goonee jirra akkana duuba. Wayin uttum udnaa akkana jeen Rabbi yoo isin agartee kati deebitan taatettuma deeman. Wayin uttum lilmaasiyati jechaadha yoo isin gara maasiyaadhaa deebitan wa mukaalafati amrii amrii Rabbii kiraafuu agartanii wa qatli rusuli udnaa alaykum bilqatli jechaadha wassabyi wa hilaali zilli wassigaari bikum jechaadha duuba yoo isin akkas dalaydan maasiyatti deebitan shari'aa agartee waan isiniin jedhe kilaafutti deebitan yoo ambiyoota ajjeesutti deebitan nullee isin ajjeesuudhaafi agartee isin booji'uudhaafi isin xiqqeessutti deebinaa jedha Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aalaa akka kana jedhe ayyee. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. هايا إن هذا القرآن قرآن كن يهديني كجيلشا جاء ربي قدان سبحانه وتعالى. إن هذا القرآن الذي آتيناك يا محمد قرآن نتسيكن نكون يا محمد قرآن نتسيكن نكون يهديني كجيلشا إنن كجيلشا إنن كجيلشا قرآن ربي سبحانه وتعالى نكن كن إنن كجيلشا بني آدم كان كجيلشا يهدي الناس يجارة كافة شوفنا ما تجارة فرقة مخصوصة متي شوفما كجيلشا akkana jee duuba akkuma kitaabni nabiyyanaa Muusaadhaa maraa qajeelchu kunillee agartee maraa hima qajeelche nama didee keessa ba'e malee dhiitate garamitti qajeelcha lillati ay littariiqati allatii hiya aqwamu jechu karattii hiya isiin sunuu karattiin sunuu jechaadha aqwamu jechuun agartee kaa diriirtuu taate wa aswabuhaa jecha karaa diriirtuu taate karaa sanitti qajeelchaa je'a duuba Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'ala qur'aanni kun karattii qajeeltuu taatetti nama qajeelchaa. Inna haadha alqur'aana qur'aanni kun yahdii ni qajeelchaa lillatii isii karattii jecha lillatii karattii hiya isiin sunuu aqwamu jechuun agartee irra qajeeltuu taate irra qajeelaa ta'e karaa sanitti nama qajeelchaa. Wayubashshiru ni gammachiisa almu'miniina mu'mintoota ni gammachiisa. Ummata mu'mintootaa ni gammachiisa. الذين مؤمنتون سنو يعملون كدلغا الصالحات هجي غاري كدلغا أكنجا أن لهم إساني تهانا جتشارا غمچيسا أجرا من دان كبيرا قدات إساني تهانا جتشان غمچيسا أجي قرآن يكون كنان غمچيسا دوبا وجين إسا كان ويبشر المؤمنين جي ويبشر نغمچيسا المؤمنين مؤمن توتا نغمچيسا نغمچيسا أجي دوبا أكنا الذين يعملون الصالحات جي ور أغرتي وجي غغاري دلغن كا مؤمن تونسون أن لهم بأن لهم بمقابلة تلك الأعمال أجرا كبيرا كنان غمچيسا ثوابا عظيما ججادا بحسب الذات أن لهم إساني تهار ججادا غمچيسا أجرا من دان كبيرا قدان أجرا من دان كبيرا قدات إساني تهار ججادا غمچيسا من دان قدان إساني تهار يا مؤمن توت ربي برا درجة قداك أبدن جئتي مدوبة قرآنكم كان أديساب كان غمچيسا أجئ دوبا أيه وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا عليما. آية آية وأن الذين لا يؤمنون معطوف على جملة يبشر جتشا سنرت جملة يبشر سنرت أتفهم مجاني دوبا غافس مالتا. وأن الذين لا يؤمنون Isaannan agartee kaa Rabbitti hin amanne ni gammachiisa. Isaannan Rabbitti hin amanne ni gammachiisa. Ni gammachiisa ni ibsaaf jecha isaan saniif odeessaa Qur'aanni kun. وأن الذين سألنا لا يؤمنون أمن بالآخرة آخرة أمن أعتدنا لهم نتساني كرفيسين جتشارا غمتشيسا تكي كان اتوديسودان غمتشيسا عذابا كتاني أليما لا لساتين عذابا كتات أليما لا لساتين نتساني كرفيسين جتشودان غمتشيسا يا وروتا غرتي ربي أمنين تكيو آية. وإن هذا القرآن الذي أنزل عليك يخبر ويبين بأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم جتشاتا هيأنا لهم في الآخرة جتشاتا عذابا أليما عذاب جهنم كان. قرآن نتسرت بوفنكون يا نبي محمد، قرآن نتسرت بوفنكون وأن الذين سألنا لا يؤمنون أمن بالآخرة آخرة أمن أعتدنا لهم نتئساني كرفيسني جر جتشودا أوديسا عذابا جتشون كتاتا أليما لا لسات إيجي أكنا كتاتا لا لسات qixaaxa laalessaa ta'e nuti isaanii dhiyeessine isaanii kurfeessine jechuudhaan isaan gammachiisaa. A'tadnaa lahum jedhe. Takkiyyuu agartanii dubbima lafaa eegalamaa goone. وأن الذين سألنا لا يؤمنون أمن بالآخرة غند الرابودتي أعتدنا نتي كرفيسني جر لهم إسانف عذابا قطاطا أليما لا لساته قبيسني جر أجأ ربين قدان سبحانه وتعالى قطاطا أكسي إساني كرفيسني جر. أكنجي أيه. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. طيب ويدعو الإنسان علم نما كدتا ويدعو جتون كدتا الإنسان علم نما بالشر جتون هم تودا كدتا دعاءه جتون كدعائه بالخير جتشا akka namni khayrii kadhatutti kadhataa je takkiyyuu badalal khayri bakka silaa khayrii kadhatan kadhataa je duuba ilmi namaa akkana dalagaa faamtir alaynaa hijaaratan min assamaa'i yeroo je'an hamtuu kadhatu jiraami akkana wayada'u linsaanu ilmi namaani kadhataa aliin jiinsiyyama je'anii cufti ilma namaani kadhata jechaadha wayada'u linsaanu ilmi namaani kadhata bisharri takkiyyuu agartanii insaana kanatti agartee kaafiratu fedhame je'anii sharrii kadhata sharrii kadhata maal lubbuu isaatittillee kadhata walmuraadu bil'insaanu aljinsu je'anii ayyee gaafa san guutuma namaa ta'a jecha liwuquu'i haadhihi ddaa'i min ba'di afraadihi ويدعو الله سبحانه الإنسان ويدعو الله آية سبحانه الإنسان عند غضبه بالشر والضرر على نفسه وأهله وماله وولده. أوما إلما نماكو والما قالت إسلاما كريستانتي قد شري قد أتشو كانت تعريفتا جتشر جراني يرود اللنسو كيسات لبو إسات التلي بدي كالتا ور إسات التلي بدي كالتا دينجي إسات التلي بدي كالتا إلمو إسات التلي بدي كالتا أجأني المنما أكن yeroo hamtuun takka isa qunnamte jechaadha obsan qabu waan akkanaa kan haasawa. Ay da'aahu ay du'aa'an misla du'aa'ihi jechaadha lahum bilkhayri akka kana wanni agartanii ilmi namaa dalagu. Rabbiin du'aa'ii akkasii saniin awwaatu malee osoo awwaate ilmi namaa halaakame. Namni yoo ijoollee waa balleessite ijoollee isaanii abaaramuun abaara. Hedduun namaa ni abaara. Hedduun kalqiidha. Kichuu citi, kichuu citi, rabbi kichuu si haa kutu jechaatuma fiidimi dubartiin teenna fa'a. Abbaalleen akkas jedha. Kichuu citi, rabbi kichuu si haa kutu jedhaniin ilmaan. Horiillee akkasumatti abaaran. Ila kana sa'a falfala. Sa'a budaan nyaate. Maalii budaan nyaatte? Akkasi, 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 waan akkanaa kana hedduu arraba namaatirra wanni yaa'u. Bifa kanaan sharrii miire sharrii. Dhaba si haa godhu, rabbi lafa tanarraa dhaba si haa godhu jedha. Kayoo inni lafa dha'e immoo itti masan agartee. Namni gize masan cinqatee iyyee gara galee dadhabanilleen isun. Gaafa tokko abbaan dallanee mancaa ilma gadhiise jedha. Mancaa jedhanii gara ammaa duuba naannoo garitti mancaa jedhanii ni ka agartee wannaan jiran kan. Itti gadi dhiisee wayitti inni agartee ka itti fiige waan jedheen jedhan, jalaa gad jedhi, jalaa gad jedhi jedheen jedhan, bara ufumaa darbatee sila. Ilmuma isaa darbate, abbama ilma darbate. Akkuma waraanaatti fudhadhu ka waraana yoo namni nama gadhiise. Osoo inni biraan gahin immootu micaa jalaa gad jedhi, jalaa gad jedhi jedhaan jedhan, ufumaa itti gadhiise osoo inni biraan gahin. Kun xabi'aa banii aadami jechuudha. Jaalala osoo hin ta'in, osoo hin fedhin wanni gariin irraa argama. Kana ilaaluudhaan rabbiin agartanii aliin jinsiyaa yoo jenne, islaamaaf kiristaanallee walitti qabatti yoo ima jenne, ilmi namaa agartanii hedduu wanni isarraa argamu maali jennaan, duba sharrii kadhatu isarraa argama. ويدعو الإنسان ilmi namaa ni kadhata jechaadha. بالشر jechuun hamtuudha kadhataa, sharriidha kadhataa. دعاءه jechuun agartee ka دعائه بالخير jechaadha, akka kadhatu agartee khayrii isaa akkas kadhataa jedhe duuba. دعاءه لهم بالخير jechuu والرزق والعافية والرحمة, akkuma namni agartanii rizqii fi khayrii fi aafiyaa fi rahmataa fi waan hedduu kadhatu. Rabbiin isaaf awwaatamee gaafsan. Immoo rabbiin hedduu kan namni amma ilmaanittii fi waan adda addaa kadhatu kana hin qeebalu jedhanii bara hikmaa rabbii kana maasiyaa namni ofii kadhatu kana mara guyyamaan eega. Qureeshinuu maal jette? اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء jette. Rabbi way dhagaatti roobeera, in roobne warsanuu ummatuma kaafirtootati isaan akka kadhatan sun. Ayyee, rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'ala akkana jedha: وكان الإنسان ilmi namaa kun ta'ee jira عجولا jechuun agartee ka كثير العجل jecha, يسارع إلى طلب ما يخطر آية ما يخطر بباله وما agartee onnee isaatirra yaa'e kadhataa jira. Kanaafuu agartanii ka hedduu ariifataa ta'ee jira jedhe, hedduu ariifataa ta'ee jira. وكان الإنسان ilmi namaa ta'ee jira بحسب جملته عجولا jechuun كثير العجل, hedduu ariifataa ta'ee jira, hedduu ariifataa ta'ee jira je. Ilmi namaa kun obsan qabu jedha rabbiin. Hedduu ariifataa ta'eetiin jira. قيل العجلة من الشيطان jedhanii, ariifannaan kun shayxaana irraa jedhan. إلا في ستة مواضع jedhaniiti warri gariin keessaa baasan. Yeroo salaata fa'a agartanii salaata fa'a ariifachuun homaan qabu, yeroo waqtiin isii seene. Du'aa agartee awwaaluuf ariifachuun homaan qabu. Aaye, akkasuma intala dubraa heerumsiisuuf ariifachuun homaan qabu jedhanii, deynii kafaluuf ariifachuun homaan qabu jedhanii, yeroo agartanii kaabaallamni sun ga'e. Akkasuma agartee وإطعام الضيف, keessummaa nyaachisuuf ariifachuun agartanii homaan qabu jedhanii, yeroo keessummaan namarra qubatte. وتعجيل التوبة, akkasuma tawbaa ariifachuulleen homaan qabu jedhanii yeroo dilaawan. Bakka jahaan kanaan alatti ariifannaan agartanii من عمل الشيطان jedhan. العجلة من عمل الشيطان إلا في ستة مواضع jedhan. Bakka jaha keessatti malee bakka biraa keessatti ariifannaan hin barbaachisu. Akkana jedhan: salaan yeroo inni waqtiin isaa ga'e dafanii geggeessu, du'aa wayita inni dhufeetiniin jedhe agartanii dafanii awwaalu, intala dubraa agartee yeroo yeroon isii geettee warri isii barbaadu dhufetti dafanii nikaa hidhu, akkasuma deynii agartee kaa yeroo baallaman baallamni namtichaa ga'e ariifatanii ofirraa baasu. Keessummaa yeroo namarra qubatte dafanii kabajuu, tawbaa yeroo dilaawan dafanii tawbachuun, jahan kun ariitii barbaachisa jedhan. Waan kanaan alatti ariitiin hin barbaachisu jedhan. Wakaana al-insaanu ajuulaa jee Rabbiillee. Ilmi namaa agartanii ariifataadha tahee jedhe. Ayyee. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. آه يا ربي قدانك كان جاء سبحانه وتعالى. آه مالجا وجعلنا الليل الكن كان غوني جرا والنهار غيا كان اللي غوني جرا آيتين جچوم معجزة لما غوني جرا أجا ربي قدان. وجعلنا آية النهار معجزة لما غوني جرا أجا ربي قدان سبحانه وتعالى. معجزة لما غوني جرا معجزة لما goonee jirra akkana jedha. Ayattan gurguddoo kaa isaan kunniin lamaan ayattan gurguddoo jedhamti. Ayattan gurguddoo mallattoolee gurguddoo jedhamti. آية وجعلنا الليل والنهار قدوم. آية قدم الليل جان. آية maaliif jennaan isa kana asliidha jedhan. Ja'alnaahumaa bisababi ta'aaqibihimaa jedhe duuba. Ikhtilaafuhumaa fi xuuli walqasri. Aayatayni jedhe. Gartee ka aayata lama goonee jirra. Dallatayni alaa wujuudi saani ilqaadiri jechaadha wahdaaniyatihi subhaanahu wa ta'aala. Namni isii dalage dandeettii guddaa qaba jecha agarsiisaa tokkochummaa Rabbii kennaa haqqaqaa subhaanahu wa ta'aala. Kanaaf isiidhaan durse. Waja'alna al-layla wan-nahaara aayatayni jedhe. Rabbiin agartanii ka halkanii fi guyyaa kana ni godhee mallattoo lama godhee ka tokkochummaa Rabbiitirra nama qajeelchu, ka dandeettii Rabbii irratti nama qajeelchu, ka akkanaa kana godhee jedhan Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aala. Ka akkanaa kana godhe. فمحونا جتون أغرتيني هايني آية الليل جتون أغرتي كاملتوها الكنيني هايني دكان الرؤوف سري ملتوها كون دكان الرؤوف. فمحونا آية هي الليل أي جعلنا الليل أي محو الضوء جتا متمسه جتا أي إفا يصير أبمسيسو مظلمة لا يستبين فيه شيء جتو akka kana duuba akka kana jedhe duuba. Gizee guyyaan dhufeetiin hin jee agartee halkan kun ni deema halkan akkamiin deema. Gizee guyyaan dhufe immoo halkantu deema gizee halkan dhufe guyyaa deema akkana wal jalaa dheessan. Ni hayne jedhe aayatan leeyli mallattoo halkanii mallattoon halkanii maali dukkana saaqee jennaan maaltu dhufe guyyaa dhufe. وجعلنا نقول آية النهار جتشون ملتو قيادا مبصرة افتو دقوني هاي يبصر فيها أهلها كورئسيدا كيست تلالو جتشادا دوبا مبصرة التلي أغرتي قراتي نجرت بفتح الميم بفتح الميم والسادي جدوبا أككنا mallattoo halkanii ni goonee jee Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aala mubsiratan mubsiratan iftuudha goone takkiyyuu argituudha goone ka keessatti namni waa argu. Litabtaguu akka barbaaddattaniif jecha fadlan jechuun tola oolinsa min rabbikum rabbii keessan biraa ta'e. Walitaclamuu akka beeytaniif jecha cadada siniina jechuun agartanii ka lakkoofsa baraa akka beeytaniif jecha waggaan ga'e jettanii akka beeytaniif jecha. Waggaan irra jedhanii akkana lakkaatan kan isumarraa baranii mire akkana kana akka beeytaniif jecha jedha. Walxisaaba jechuun akkasuma lakkoofsaa baallamaallee akka beeytaniif jecha. Lakkoofsa baallamaallee akka beeytaniif jecha, takki hisaabumaa akka beeytaniif jecha, hisaaba akka barattaniif. Halkan kun tokko, halkan boruu kun lama, halkan itti ta'anii kun sadi jedhanii lakkaa'anii miree herrega baratuu keessa jira. Ayyee, akka kanaa akka taataniif jecha. Ayyee. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهر سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بالليل تسكنون فيه أفلا تبصرون. كما ربي سبحانه وتعالى. أي أككنا جئدوبا. أي أككنا. أي دوبا ربي قدان أكنا جئ. والحساب يجون أغرتيك هرقا اللي أكبرتني بجج حاسبا وعددا ججالا أو محاسبا. أي كان أكبرتني بجج كبال لما اللي أكبرتني بجج تكي هرقما أكبرتني بجج جئتوبا. وكل شيء شوف مويتيو فصلناه غرغر بافني جرا تفصيلا، غرغر باسنسا غرغر بافني جرا، gargar baasinsa gargar baafnee jirraa, gargar baasinsa gargar baafnee jirraa akkana jedhe. Ayyee, itti fufa. Maayikiin keenya bira dhagahamaan jiru. كل إنسان في عنقه كتابه منشورا. وكل إنسان شوفوا مناماتو ألزمناه إسا كان قبسيفني جرا طائره بررا إسا jechuun hujii isaa jechaadhaa fi unuqihi morma isaa keessatti qabsiifne jirra je'atu Rabbiin. Hujii isaa isa qabsiifne jirra je'a duuba. Akka kanaa je'a duuba. وكل إنسان أي ألزمناه طائره في عنقه. أي وكل إنسان جئدوبة. وكل إنسان أي وكل شيء تفتكرون إليه في المعاش والمآت بيناه في القرآن ججالا بيانا بالغا. أي دوب ربين قدانا كان جاء وكل إنسان مكلف ججار مؤمنا كان أو كافرا ذكرا أو أنثى عالما أو أمياء سلطانا أو رعاء حرا أو عبدا ألزقناه طائره أي عمله الصادر عنه باختياره حسب ما قدر له من خير أو شر كأنما طار إليه من أشر غيب ججالا. أي كان أي ذكر أنقا كناية عن شدة اللزوم جان أي ألزمناه عمله اللزوم القلادة ججال في أنقه بحيث لا يفارقه عمله أمد أبدا فإن كان خيرا كان أي زينة له أي كتوك ججال وإن كان شرا كان شيئا له كالقل على ركبته. دوبا وني باناني قدر نسينسي قدر كيس نونك hojii qadaraa ka qadaratti rabbi namatti dabarse kan yoo qadaritti rabbi agartee kaasitti dabarse jechaadha. Maal hongoo sitti dabarse hojiin kan kee ka hongoodhaa sun akka waan agartanii waan mormatti duuqeffataniititti si waliin deema, si waliin ta'a. Yoo rabbiin agartee falaaha milkii Qadaritti sii dabarse milkiin kan keessun akka waan agartanii mormatti si fannisaniititti si waliin deema. Siin gargar hin bahu jechuudha. Wakulla insaanin cufti namaa cufa namaatu jechaadha alzamnaahu isaa kana qabsiifnee jirra xaa'irahu hujii isaa fi unuqihi jechuun morma isaa keessatti isa qabsiifnee jirra. Morma isaa keessatti isaa goonee jirra. Alzamnaahu isaa kana qabsiifnee jirra. Ey alzaqnaahu jechuutti maxxansinee jirra xaa'irahu. Ey amaluhu jechu hujii isaa jechaadha fi unuqihi. Morma isaa keessa goonee jirra jechaadha gartee morma isaa keessa goonee jirra jedhe duuba. Morma isaa keessa goonee jirra jedhe hojii isaa. Namtichi sun fedhu dubartii haa ta'u fedhu dhiira haa ta'u fedhu guddaa haa ta'u fedhu xiqqaa haa ta'u hojiin isaa ka qadarii sun morma isaatitti akka waan fannifameetitti akka sanitti isa lazzamee ka isaan gargar hin baane isaan waliin deema jechuudha. Rabbiin haa sattaruu jedhe duuba hayyee. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. آية اقرأ قرأ كتابك كي قرأ اقرأ قرأ كتابك كي قرأ جانين ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه جئت فأقرته ilma namaatu hojii isaa morma fannifne jedhe wanukriju lahu isaaf baafne hojii isaa san galmee isaa ka agartanii qadaritti itti dabree inni dalagaa dhufe kana isaaf baafna yawma alqiyaamati guyyaa qiyaamaa kitaaban galmee goonee baafna yalqaahu galmee sanni qunnama jechaadha manshuuran jechuun bal'ifama haala ta'een qunnama galmeen sun bal'ifamee jechaadha banamee ka walitti cufaa shagamaan ta'in banamee akka sanitti itti kennama ka baname kana qara'ataa. An afaan Oromoo afaan du'aa dubbisuun beekuun baranneen hin jiru namni cufti numa dubbisa jechuudha. Likulli insaanin jechaadha wanukhriju lahu yawma alqiyaamati kitaaban jechaadha mastuuran fiihi amaluhu jechaadha naqiira wa qixmiiran jedhan duuba. Wanni agartanii ka haga qillee timiraallee akkasuma agartanii haga dhooqqoo timiraallee haga taraarrii timiraallee wanni hagasiillee irraa naftu hojii isaa maraa qabateetii dhufaa jedhan. آية صاحب أنا مدوبة قلمين بالإفهاميتي اقرأ قرأ جانين كتابك كي قرأ كفاني قها بنفسك لبوتي تفني قها اليوم مران كيستي عليك سرتي حسيبا الرقا تورفني قها مالين كتاب نسون اقرأ قرأ كتابك كي قرأ كفاني قها كتاب نسون بنفسك لبوتي تفني قها اليوم مران كيستي عليك سرتي حسيبا جتون الرقا تورفني قها آية sirratti herregaa ta'uudhaaf ni gahaa jedhaniin duuba. Ayyee. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. آية من اهتدى نمني كتشيلي فإنما يهتدي إنك كتشيلي لنفسه لب ميساتي ومن ضل نمني جلتي فإنما يدل إني برك جلتي عليها جتشون لبت ميسات الرتي ولا تذر جتشون إنبات وازرة لب جبوبات تاتتك وزر أخرى جبون وبرهم باتو جي وما كنا نتين كني وانتان معذبين وما كنا نتوانتان معذبين حتى نبعث رسولا وما كنا نتين كني وانتان جتشارا معذبين يجون كتاتون تاني أرمتوكو حتى نبعث يجون هم إرجنوت جتشارا أرم سنت رسولا إرجاها إرجنوت وما كنا نتوانتان معذبين جتشون كتاتون تاني حتى نبعث يجون هم إرجنوت نما جتشارا آيه حتى نبعث رسولا هكا رسول إرجنوت جنت توكو سما رسولة إرجن أكنوا مكان إنسان الأزبنو رسولة إرجنه ويتسار رسولة كجبسيسني كتاب إنسان اللي كجبسيسن أجبودة تدول لا يدندوه. أكنجي أيه. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. Rabbiin ganda tokko osoo ergaa ittiin ergin hin halaaku. Ganti cufti agartee ergaa qaba jechuu ayanni kun ragaa. Wamaa kunnaa mu'adhibiina hattaa nab'asa rasuulaa jee Rabbiin. Nuti azaboon taane haga agartee ergaa tokkotti erginutti. Orgaan Oromoodhaa hoo'een nabiyyichi Oromootti ergame. Rabbiin erguu agartanii sabachiisee jira ganda tokko ka agartee Rabbiin hambise hin jiru osoo ergaatti hin ergin. Nu haa wallaallu malee ganda keenyattis ergameetumaan jira jechuudha. Yoo dur Oromoon lafa jiraatte kaa. Laazimaa ergameetumaan jira. آية كان الرقادة وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا جئدوبا. وإذا أردنا يروفين أن نهلك جتشون هلاكو يروفين قرية غند تكا أمرنا ني أجنيا جتشادا غندتي سني أجنيا أمرنا ني أجنيا متر فيها جتشون كان نيفمو غند سني ني أجنيا أجي كان نيفمو غند سني ني أجنيا أجي مالك أجنيرو wanni itti ajajan toohida jedhanii toohidatti ajaja qananiifamuu ganda sanii gurguddaa isaanii jechuudha damiinnan warra namaan deemu kanuma ajaja kana ajaja Rabbiin guddaan hattaa nab'asa ilayhim rasuulan jechuu ta'a rasuula itti erginaa jee duba. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة كما جاء ربين قداني أي كان اللي أكزت جونا جئد وحتى نبأس رسولا رسولة إرجنت كندتك أغرتني كاهن إفنو جئدوبة رسولة إرجدوبة أي ربين كانت دلقا جئ دوبا كان فمو كنت سني كان توحيد كبدا جان ambiyoota jala deemaa jedhaan Rabbiin kanatti isaan ajaja. Kanatti Rabbi isaan ajaja jechaadha. Isaan dubbii kana didan duuba. Yoo isaan dubbii kana didan eegana Rabbiin maal godhanii halaaka. Akkasitti dalaynaa jedhu. وإذا أردنا yeroo feene أي وإذا دنا وقت تعليق إرادتنا بهلاك قرية بعذاب استئصال جتشارا أمرنا. وإذا أردنا يروفين جتشو يرود إيات جتشارا وقتين هلاك كينا أمرنا نأجن جتشارا الرب إرغوليتين مترفيها جتشو منعميها كنانيفمو إسي ورؤسائها جتشا وكبارها وملوكها بالأعمال الصالحات وهي الإيمان والطاعة. Aye kanneen itti ajanyaa jedhe shirkiin isaa hojii gaggaarii dalagaa jedhe Rabbiin kanatti ajaja. Amarnaa ni ajajnaa murtafiihaa aye mutrafiihaa jechuun qananiifamoo isiidhaa ni ajanyaa qananiifamoo isiidhaa ni ajanyaa jedha. Maalitti ajaja? Toohidatti toohida jala deemaa jedhan Rabbiin. Aye kana jala deemaa jedhee ajajaa jedhe. أي أنه لك قرية جل أمرنا ني أجنيا متر فيها كان نيفمو إسيدا توحيدت أجنيا نددن ففسقوا نددن ففسقوا قال ربي ترابهم فيها جتون أغرتني كغندتي سن كيست فحقا نسبت عليها إسيرت القول جت عذابا فدمرناها إسيسا نهلاينا تدميرا هلاكو هلاينا جي أكسي هلاينا جي ربي يرون هلاكا كنان إياتي أم بما تقوت إرقنا جي gorsa yaamaa jennaan ni didanii achi booda halaakatti finna akkasiin halaayinaa jedhe Rabbiin ganda takka yoo halaakuu fe'e. Ayyee. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. وكم جتشون هنغم هدولا مستكم جتشالا وكم جتشون هنغم أهلكنا هلاين من القرون جتشون أغرتي من أهل القرون ورقن دائرة من بعد نوح جتشون إيغا نبينا نوحيتي جتشالا إيغا نبينا نوحيتي. Nama hedduu alaakee jecha Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'ala. وكفى نجا بربك ربين كي نجا بذنوب عباده ذلي جبران سابق وداف نجا. وكفى نجا بربك ربين كي نجا بذنوب عباده ذلي جبران كيتي خبيرا بيكا توداف نجا بصيرا جتون أرجاته في الليل نجا جتشا أرجاته في الليل نجا ج. نعم براتين بربات. هم بيكا ربي سبحانه وتعالى بفكنا بيكا جئتوب. Akka kana jedhe duuba bizunuubi ibaadihi cubbuu gabarran isaa jechaadha kabiiran jechuun akkaan beekaadha basiiran jechuun akkaan argaadha jee Rabbiin guddaani edilii gabarranii Rabbiin ni arga tokko ka jalaa dhokattu hin jirtu. Ayyee asitti dhaabnaa insha Allah waan baranne keessa Rabbi barakaa nuu haa kaa'u waan dogongora Rabbiin irra nuu haa dabu jenna. بارك الله فيكم أستاذنا رب بسم الله جل وعلا تيسر رب الحافظ. Recording stopped. اللهم آمين. ورجال.